إنما السبيل على الذين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. Darsiin 84ffaa aayaata 93 irraa kaatee ilaa aayaata 101 deemti. Suuratu Tawba. يقول الله عز وجل، ربي كاجو: إنما السبيل، قطاطا دلين كانته warreen hayyama si gaafatu irratti tahe Muhammadow, isaanii dureeyyii, isaanii gaatole qabeenya qabu, qabsoorraa hafuu keeysatti warra hayyama si gaafatu irratti dilii qixaanni tahe. رضوا kan jaalata بأن يكونوا tahu, joollee dhalaa gandatti haftu wajjin tahu. وطبع الله، qalbii isaanii Rabbiin goonfe. فهم لا يعلمون، dhugaa Qur'aanaan beekan, haqiiqaa diin al-islaamin beekan jechu. إنما السبيل jedhaan warreen uzrii qabu, karakkoo qabu, ka keeysaan Rabbii nabiidhaa yaadu, yo uzrii gaafatan diliin qabaniin nuu dabre. إنما السبيل، badii balleeysaan qixaaxaa diliin kani tahe warreen hayyama si gaafatu irratti tahe Muhammadow, isaanii dureeyyi'ii kan ammallee hafuu jaalatu, dhalaa ijoollee wajjin gandatti hafuu kan jaalatu kanarra badiinis balleeysiniin badii balleeysaanis qixaanninis diliinis jira. وطبع الله، Rabbiin goonfe, qalbii isaanii irra goonfe. فهم لا يعلمون jechu hin beekanii. Maaliif? لسوء أفعالهم، dalagaa isaaniitiif bade, niyyaa isaaniitii hammaate. Tanaafi waan qaarab muraada Rabbi, muraada Rasuulaa fahamuu hin dandeenye. يعتذرون إليكم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم. قل لا تعتذروا، لن نؤمن لكم، قد نبأنا الله من أخباركم، وسيرى الله عملكم ورسوله، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يقول تعالى، ربي كاجو: يعتذرون إليكم، منافقوان كني gama keeysanitti uzrii himatan, takkaahuu gama keeysanitti watwaatan. إذا رجعتم، waggu Tabuukii gama isaanii deebitan. قل jii yaa Muhammadoo: لا تعتذروا، wahuu watwaatina, silattuu isin hin dhugoomsinu. قد نبأنا الله، Rabbiin dhugaan nuufi odeeyse, oduu keeysanirraahii akka isin munaafiqa. وسيرى الله، ammaas ganaa Rabbiin ni mul'isuu jiraata. عملكم، dalagaa keeysan ni arkee mul'isuu jiraata. ورسوله illeen. ثم تردون، ni deeffamuu jiraattan gara Rabbii waan dhihoo halaalaa beeku. فينبئكم، isiniif odeeysa waan kan dalaydan taataniila. يعتذرون إليكم، munaafiqoowwan kuni gama keeysanii uzrii barbaadan yoggu isin Tabuukii galtan gama isaanii. Gama keeysanitti immoo uzrii barbaadan yoggu isin Tabuukii gama isaanii galtan. قل jii yaa Muhammadoo: wahuu watwaatinaa, uzrii illeen barbaadina, isin nuti oduu keeysan hin dhugoomsinu. Maaliif? قد نبأنا الله، Rabbiin ni odeysee jira, oduu keeysanirra, dhugaa keeysanirra nu odeysee jira, akka isin ammoo keeysi keeysan hama, akka munaafiqa taatan jechuudha. قد نبأنا الله، رب العالمين nu odeysee jira. من أخباركم jechuun hincitii teeysan jechuudha. Sirrii hincitii teeysan nu odeysee jira. Wasayara Allaahu amalakum biyyaa wajjin jechu Rabbiin duraanuu arkaa. Wasayara Allaahu amalakum ganaallee biyyaa wajji dalagaa keessan arkuuf ta'a. Rasuulliniis arkuuf ta'a. Duuba ni deeffamuu jiraattan gara isa beekaa ta'ee waan dhihoo halaalaa jechu. Fayunabbi'ukum waan kan dalaydan taatan duuba isinii odeysa, jazaallee irratti isinii galcha. Ee yujaaziikum bi'amalikum min annifaaq. Haya. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يقول تعالى رب منافق الرقود أما سكن يا سيحلفون بالله جنا منافق والربين سني غغة سيحلفون بالله لكم ربيني سني غغة منافق وانكم إذا انقلبتم من تبوك يوغو إليهم غرساني مدينة عنقاي لتعرضوا عنهم أكرا غرقلتن أكن سقال ثاني أنانة ثاني ديفتني فأعرضوا عنهم سقال ثاني ديسا أنانة ثاني فرانيسا إنهم رجس نساء وسخ لخبث باطنهم كيس ثاني تيهما كفر مغرا قبني كفر ما وسخ ومأواهم جهنم غاشرين ثاني قلمت ثاني غاشرين جهنمي جزاء بما كانوا يكسبون غلطة غلفمو غلطة غلفمن وان كان دلغة تهني لا أكاجو سيحلفون بالله كنا منافقون وانكني ربي نيسني غغة مال غغة ما قدروا على الخروج تبوك دقون دندين لاللهم بينو تبوك دقون آسن دندين جاني سني غغة يبقى سن تبوكي غمساني غلطا أكا سقالا في أنانة الراديفتني راغر غلطني فرا سقالا أنانة ساني دي سار راغر غلطا إنهم رجس سلطو إساء وسخا لخبث باطنهم كيس ثاني كفر شركي ومأواهم قال ما قسمت ثاني قاشر جهنمي جزاء بما كانوا يكسبون غلط غلفمو غلط غلفمن بما كانوا يعملون وان كان دلقا تهني يجتوبا دوبه يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. يحلفون لكم منافقا وانكن يوقتبوكي قلتني سنيف كهة لترضوا عنهم هفوسنا كالراجالتني فإن ترضوا عنهم هفوس يراجالتني فإن الله رب العالمين قومي فاسق الرنجالة عبد الله بن أبي فأبر رسول الرعرف غنا نفنو جاني كامت خن الرجالة الرجالة برباد الله يحلفون بالله منافق ومديناهني نمد بسدي فآه نغيني إسنيف كختنا كالرجالة تبوك الرا تاؤساني الرجالة رب هنجالة فاسق الرا ثاني فدوه أيها الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. منافق مدينة خيسة أهمناني منافق ومقا مدينة تاؤنوهم ديما الأعراب نمو ديدو مقا مدينة هري ايدوتو سنكمالي أكا أسدي فادا. Ghaxfaan ummata ja'anfaadha bar. Al-A'raabu dheedduu moggaa Madiinaadhaatiitu ashaddu kufran kufrummatti jaba'a, wa nifaaqaa munaafiqummattillee jaba'a, wa ajdaru ammallee dhugaadha allaa ya'lamuu beekuu dhabuun huduuda maa anzalallaahu haddii takkaa dhuga waan Rabbiin buusee Rasuularra beekuu dhabuun jecha. Eentu ahkaaman bayne, eentu diin hin bayne, a'raabii dheedduu horiidhaati, warra moggaa magaalaa moggaa madiinaa yayaa'u. Kufrummattis isaanii hama, munaafiqummattillee isaanii hama. Waan Qur'aanni ju'u huduuda Rabbi, ahkaama Rabbi, wasana Rabbi, nama waa balleeyse qixaaxa Rabbiin qixaaxaa ju'u beekuu dhabuttis isaaniitu irra darani jecha. Al-A'raabuun dheedduu moggaa Madiinaa jirtuutu ashaddu irra daranii bar warra Madiinaa keessa taa'urra kufran kufrummaa fi wa nifaaqaa munaafiqummatti irra jaba'a. Qalbiin isaanii goggoytu. Wa ajdaru ammaas irra dhugaadha. Allaa ya'lamuu fahamanii beekuu dhabutti huduuda. Wasana waan Rabbiin Rasuula irra buuse. Wallaahu aliimun hakiim. Rabbiin ogeysa ogummaa beeku maasha Allah. Haya. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. Ammaas Rabbi akka ji'u ومن الأعراب dheedduu moggaa madiinaa tanarraa man ummataa jira yattakhidhu kan yaadu maa yunfiqu waan ammoo qabsoo jecha baasan Dirqaman Nabi Muhammad faan gaa irraa fuudhanii bar gargaarsa. Waan ammoo baasu karaa Rabbii keessatti waan baasu maghraman kasaara kan yaadu jechu. Oguu gargaarsa qabso'oo gargaarsa Islaamaa ja'anii sinqii warra qabso'oo dirqama faatti irraa guuranii bar. Waan akkasi baasu san kasaara akka yaadu jira jedha. Wa minal a'raabi dheedduu moggaa madiinaa tanarraa man ummataa jira yattakhidhu kan yaadu kan godhatu waan Rabbii jecha baase immoo qabsoo jecha baase khasaara kan yaadu wayatarabbasu bikum islaama kan qeeqee eegu addawaa'iraan halaaka amataa aafaata amata keessa dhufu Halaaka amata keessa dhufu yoomuma jara kana dhufee nurraa fixee nu booqachiisa jedhanii eeganii. Alayhim daa'iratu saw'iin afaanni hamaan isaanirra haa ta'u. Wallaahu samii'un jaamaa hunda dhagayaadha. Aliimun jechuun humayyuu beekaadha tafsiila wa ijmaalaa jechuudha. Wayatarabbasu bikum islaamarra qeeqanii bar eeganii bar addawaa'iraan jechuun halaaka amataa jechu aafaata amata keessa dhufu jechu alayhim daa'iratu saw'iin hamtuun amata keessa dhuftu isaanirratti haa taatu jaama wallaahu samii'un limaa yuqaalu jaamaa hunda dhagaya aliimun beekaanaa saman yaliiqu bijalaalihi qaba Dhagayaan mala dhagayan jannu akka warra firaqa mu'tazilaa. Aaya duuba. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. A'raabummaaf ammoo kaafiran tahan, a'raabummaaf ammoo rahmatarraan fagaatan, a'raabummaaf ammoo qalbiilleen jabaatan. Akka ji'u Rabbiin wa min al-a'raabi dheedduu moggaa madiinaa tanarraan maasi Nama Rabbii aakhiratti amanuu jira. Wayattakhidhu kan godhatee yaaduu jira. Maa yunfiquun waan gargaarsa diinii jecha qabsoodhaa jecha baase. Qurbaatin indallaahi, Rabbin na dhiheessitii kan godhatu jira. Rabbi dhiheessituudha godhatu. Wa salawaati rasuul, du'aa'ii nabiitti na dhiheessituudha. Warruma dheedduu Madiinaa kana, warruma dheedduu moggaa Madiinaa kanarraa ummata Rabbii rasuula amanuu jira. Rabbii akhiratti amanuu jira. Wayattakhidhu kan godhatu jira. Waan Rabbii jecha baase, gargaarsa Islaamaatii kan baase, sadaqaa jecha kani baase, waan Rabbin na dhiheessitu, Rabbi dhiheessitu ka yaaddatu jira. Ifi du'aa'ii rasuulaatti. Alaaja Rabbiin aboo dhagaya, guurii gurraa fudhadha. Innahaa, wanni isaan baasan sun immoo, qurbatun lahum, Rabbi dhiheessituudha. Du'aa'ii nabiitti dhiheessituudha jechuudha. Sayudkhiluhum Allaahu, warreen Rabbii akhiratti amanee gargaarsa baasan kanaas Rabbiin nu dhiheessitii du'aa'ii nabiin nu geessiti ka yaaduu kana ni naqa Rabbiin jannata isaan naqa. Inna Allaaha ghafuurun, waan dabre dhiifama godhaadha. Rahiimun, tolatti oola'a. Aaraabin akkasiitis ni jirti jechuudha. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. Ammaas يقول الله Rabbi ka je'u: والسابقون الأولون، warri duraan ganame gara iimaanaa, warra Makkaa godaanee fi warra Madiinaarraa kan ta'e, warreen isaan jala deemerraa kan ta'e, بإحسان toohida gaari'iin Rabbiin isaanirraa jaalate, isaanis Rabbiirraa jaalatan. وأعد لهم isaanii qopheeyse jannatoowwan تجري qallaalee siidhaa jalaa yaatu, afran lagaa layni aannanii bishaanii keeysa waaroo tahaa karraan baane abadaniin tawkida khaalid jedhanii. ذلك الفوز العظيم، jannata gaarii sun harkatuun milkii isin gurguddoo taate eegi. والسابقون الأولون، warri duraan ganame gara amantii eenyurraa kan ta'e, warreen Makkaa godaanee fi warreen Madiinaadhaa kan ta'e, ifi warreen isaan jala deemu kan ta'e, بإحسان hujii gaarii, بإحسان toohiidaan, بإحسان aqiidaa bareedduun, بإحسان adabaa naamusaan jechu. Kaatee oggu arma jirtu ani salafa jalaan deemu jira yoo jette, ani salafi yoo jette, dhorkaan qabu. Walaakin afaaniin jechuumi, hujiidhaan hujii salafaa yoo qabaatte jechu. Hayyee, duuba ummata san Rabbiin irraa jaalate, imaana isaanii jaalate, hujii dalagaa isaanii jaalate, isaanis sawaabaa galata Rabbi irraa jaalatan. وأعد لهم isaanii qopheeyse jannata qallaalee siidhaa jalaa afran lagaa yaa'an, layni aannanii bishaanii kadeeymaa farshoo keeysa waaroo tahaa kan hin duune, kan irraan baane jechu, abadanii tawkiida khaalid gootaan. ذلك الفوز العظيم kullaa milkii gurguddoo hajuu kun gaatole. Imaanni ammallee imaanni muhaajirtoota kan ansaara kan warra isaan jala deeme dalagaa gaariin qayyadela بإحسان jechu. Dalagaan ansaaraa muhaajirtoota duraanuu bareeddu, بإحسان hin qayyannela. Warreen isaan jala deemu immoo toltuun jechu. Yoo toltuudhaan jala deeman, akkuma imaana muhaajirtoota ansaaraati waanuma isaan qaban qabanii jechu. Maal isaan qaban? Rabbiin irraa jaalate, isaanis Rabbi irraa jaalachuuf ta'an jechuudha. Jannata isaanii qopheesse ka qallaalee siidhaa jala afran lagaa yaa'an keessa waaroo tahaa muddaa dhuma hin qabne. ذلك الفوز العظيم. Milkii ajaa'ibaati, maasha Allah. آية. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم، نحن نعلمهم، سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. Akkasi hunnoo jechuudha. وممن حولكم، warreen moggaa keessan jirurra. وممن حولكم يا أهل المدينة jechuudha. Warreen moggaa keessan jirurra, yaa warra Madiinaa, munaafiqoowwan moggaa keessan jirurra. من الأعراب dheedduurra منافقون munaafiqaa jiraa fakkaatee bulaa jechuudha. ومن أهل المدينة، warra Madiinaa irraahis munaafiqaa jiraa jechuudha. مردوا على النفاق، munaafiqummaarra kan dawwaman. مردوا على النفاق، munaafiqummaarra kan dawwaman, karraan deebiin jechuudha. لا تعلمهم يا محمدو، munaafiqummaa isaanii haati hin beyne. نحن نعلمهم، kan nuti isaan beynu. Takkaahummoo لا تعلمهم، munaafiqummaa isaanii haati hin beyne, kan nuti immoo munaafiqummaa isaanii beynu jechuudha. مردوا jechuun ammoo أقاموا على النفاق ولم يتوبوا bar. Irraahillee ومن أهل المدينة irraahis munaafiqaa jiraa مردوا kan turan على النفاق munaafiqummaa irra jechuudha. Kaati munaafiqummaa isaanii hin beyne, kanu beynu immoo. سنعذبهم مرتين، marraa lama qaanyeessuu jiraanna. سنعذبهم سنعذبهم مرتين jechuun marraa lama isaan qaanyechuu jirra. مرة duniyaatti، مرة aakiratti jechuudha. وقيل ammoo azaabni tokkoffaan dura azaaba fadiihaa qaanyiidhaati, Nabi Muhammad garsiisu. Azaabni lammaffaa immoo azaaba qabriiti. وقيل azaaba qiyaamaadhaati jechuudha. Haaya, kuno سنعذبهم qixaaxuuf jiraanna مرتين yoggaa lama. مرة بالدنيا في الفضيحة، duniyaatti marraa takka qaanyeessuudhaan qaanyi isaanii nabii himne. ومرة بالآخرة أو في القبر jechu. ثم يردون، duuba aakhiranni deeffamuu jiraatan gara azaaba guddaa نجنا منه jechu. Haaya. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم، إن الله غفور رحيم. Haaya, aayaanni kuni namoota tokkorii keessa bu'ee kan kakate, duula Tabuukirraa kan hafan, kani duuba gaatole hidhaan hidhan masjidatti maqasuu masjidaatti, kani duuba kan nam tokko nu niikne jedhaniiti Rabbiif ballama godhan, Rasuulli nu hiiku malee nurraa gammadee nurraa jaalate. Akkas immoo ummata torban san keessa bu'e. وآخرون، ummata biraa jira, warreen moggaa Madiinaa kanarraahiis, takkaahuu warreenuma Madiinaa keessaa kanarraa ummata biraa tokko jira. اعترفوا بذنوبهم، badii balleeysaa isaanii ka iqraaran kafirra fuudhan. Khalaxuu amalan saaliha, gaarii dalagaadhaa hallaaqan, wa aakhara sayyi'a bi aakhara sayyi'a, ka biraa hamatti. Wahuwa aljuluusu anil jihaadi lah. Ummata isaan kudhantu jira, kani qaqqabanii nam kudhani. Nama torbaatiitu lubbuu isaanii ifidhe, makasuu masjidaatti ifidhanii bar. Badii balleessa qabna, Tabuuk irraa hafuu kanatti badiin teenya guddo jedhanii wal hidhan isaan torba. Kan Nabi Muhammad nurraa jaalatee nu hiiku malee kan nam tokko nun hiikne jedhan. Dalagaan isaanii hafuu hamtuun Tabuuk irraa hafuu sani. Gaariin dalagaa ta duraan dalagan ammoo Rasuul wajjin qabsaawuu sani. Makasuu masjidaatti fidhan. Akka ganda keenyatti hin dhiyaanne, ilmaan keenyatti hin dhiyaanne, hamma qulqullummaa keenya Rabbiin buusutti. Akkasit duuba hogguu booda Nabi Muhammadiin irra dabree fi hiikerraa jechu. Wa aakharuuna, ummata biraa tokko jira, warreen Madiinaa kanarra ka Tabuuk irraa hafan. I'tarafuu bidhunuubihim, badii balleeysaa isaanii ka firra fuudhan. Khalaxuu amalan saaliha, qabsoo gaafa dureedhaa hallaaqan, wa aakhara sayyi'a, dalagaa biraa hama Tabuuk irraa hafuu kanatti. Asallaahu, Rabbiin dhuga, an yatuuba anhum alayhim, irraa tobbaa qeebaluun dhuga. Inna Allaha ghafuurun, waan dabre dhiifama godha, rahiimun, tolatti oola. Akkasit dhiifama godheefi tobbaa kanan rabbuufnaan Nabi Muhammad irraa hiike jecha. Isaanumaan badii balleeysaaf hin beeyne, huliitti hin deebinu, eegammoo nabiin nurra laale hamma tobbaa uzriin keenya dhufee inni nu hiiku jedhanii fidhaan hidhan. Ka waa takka itti hin dhiyaanne jedhanii. Haaya. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. خذ، fuudhi yaa Muhammadow, من أموالهم، horii isaanii irraa zakkaa fuudhi ta isaan qulqulleeysitu jechu. تطهرهم، ta isaan xaahartu, وتزكيهم، ta isaan qulqulleeysitu jechu. Nabi Muhammadiin zakkaa dirqama godhe, zakkaa loonii, zakkaa firi'ii, zakkaa meetaa ziqeeyaa, zakkaa immoo timiraa inabaa jechu. Suni Rabbiin خذ، fuudhi Muhammadoowi, من أموالهم، munaafiqa irraa yoo jenne kanuma munaafiqaan qulqulleeysan. خذ من أموالهم، horii isaanii irraa fuuni, sadaqatahaa fi fuuni, تطهرهم، ta isaan xaahartu, وتزكي، تطهرهم، ta isaan qulqulleeysitu wasakarra, وتزكيهم، ta isaan nagaatole qulqulleeysitu najisarra. وتزكيهم بها bar. تطهرهم، ta isiidhaan xaahartu, ta isiidhaan qulqulleeysitu. وصل عليهم، ammoo du'aayii godhiifi Rabbi kadhuufi. إن صلاتك، إن صلواتك، du'aa'iin kee, سكن لهم، gammachuu isaaniiti, qubsuma isaaniiti, raggaatii isaaniiti. والله سميع، Rabbiin je'amaa dhagaya, عليم، dalagamaa hunda beeka jechuudha. Duuba munaafiqumarraa fuudhi yoo jenne sadaqatan jee isaanii sadaqataha, akkuma jiilchuuti jechu. Yookaan ammoo aayaanni caammi, خذ، fuudhi, من أموالهم، horii mu'minaa, horii islaamaa irraa fuudhi, صدقة، zakkaa fuudhi, تطهرهم، Muhammadii bar kani isiidhaan qulqulleeysitu, tokkumaa ka isiidhaan dilii irraa qulqulleeysitu fuudhi. وصل عليهم، Rabbillee kadhu, rahmata rabbuusi jechuun rahmata kadhadhuufi. Kadhaan ati immoo mu'minaa kadhattu سكن لهم jechuudha. Qubsuma isaaniiti, ammallee hoo gammachuu isaaniiti. Wallaahu samii'un dhagayamaa dhagayaa, aliimun humayyu beekaadha. Duuba maal jetta? ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. Jaachu laal kun alam ya'lamuu sa khalqiin hin beeynee jaa Rabbiin. Damiirri kun immoo warra gaa Tabuuk irraa hafe kan toobbate ka toobban sani qeebalame baanaaba. Alam ya'lamuu warri badii balleeysaa irraa toobbate kun hin beeyne. Anna Allaaha Rabbiin isaaf toobbaa qeebalaa hin beeyne. Gabroota irraa isaaf toobbaa qeebalaa hin beeyne beekuu hin dhabne beekan. Wayaakhudhu sadaqaatiin zakkaa takkaahuu sadaqaa isaan namarraa fuudhaa hin beeyne beekuu hin dhabne beekan. Wa anna Allaaha Rabbal aalamiinaan huwa attawwaabu ka toobbata irraa tebbaa qeebalu isaa bar arrahiimu ka tola nama oolu jechuudha. Alam ya'lamuun kuni warreen gaatolee badii balleeysaa irraa deebi'e kun hin beeyne. Rabbi ka toobbaa namarraa qeebaluu hin beeyne gabrootarra. Rabbi ka sadaqaa namarraa fuudhuu hin beeyne. Rabbal aalamiinaan toobbaa qeebalee ka namaa toluu hin beeyne. Beekuu hin dhabnee beekan. Istifhaamun taqriiriyyu. Istifhaama taqriiriidha. Beekuu hin dhabne beekan. Haaya. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ammas Rabbal aalamiinaan akka jiru namayyuutu ogguu ajaju waqul ji yaa Muhammadow i'maluu dalagaa dalagaa gaarii dalagaa silattuu Rabbal aalamiinaa dalagaa keeysan arkuu taa'a, rasuulaatu arkuu taa'a, mu'mintoota arkuu taa'a jechu taraafiiqa sadeen jedhanii. Waqul i'maluu namuu dalagaa dalagaa Rabbi isin geeysitu ta Rabbiin jaalatee isinirraa qeebalu dalagaa. Fasayarallaahu ganaa Rabbiin ni arka arkaa biyyaa wajji taate. Duraan Rabbiin kophuma isaa arkaa arkaamiire arkaa biyyaa wajji taate arkuu jiraata. Rasuullinis ni arkuu jiraata. Mu'mintoowwanis ni arkuu jiraatanii. Wasaturadduuna ganaa ni deeffamuu jiraattan. Gara Rabbii beekaa tahee waan nama dhiyootii fi waan namarraa halaalaatis. Fayunabbi'ukum duuba Rabbi isiniif odeeysa waan kan dalaydan taatan ey fayujaaziikum alayhi irra galata isinii galcha jechuudha. Taraafiiqni sadii waan Rabbiin qeebale Rasuulaa mu'mintoonni gaafiin qabu jechuudha. Wanni mu'minto karaa mu'mintootaan tahin karaa Rasuulaan taatu karaa Rabbii daran hin taane jechuudha. Aaya. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. Kuni aayaanni nam sadii keessa bu'e. Ka'ab binu Maalikii fi Hilaal binu Umayyaatii fi banii eenyurraahi isaan min banii Waaqif ka jedhan. Muraarata bna Rabii jechu. Tabuuk irraa hafe jarri sadeenis. Wa aakharuuna ammaas ummata biraa jira warreen Madiinaarraa Tabuuk irraa kan hafan. Murjawna li amrillaahi firdii Rabbii eeguudhaaf ta ol kaayamte jechu. Murjawnaan ka ol kaayaman li amrillaahi firdii Rabbii eeguuf. Hadaamii itti dhaabee firdii Rabbiin aayaata fidu malee deemaa je'een. Akka jaartii biraas hin dhayin, akka nam tokko bira hin dhayin, masjiduma sagadanii galan. Bultii 50 daamii itti dhaale. Ka Maalik bin ka Maalik marhaban Ka'ab bin Maalikii fi Hilaalii fi eenyu immoo Muraarata ibn Rabii'i ka jedhamu. Wa aakharuuna ammaas ummata biraa jira warra Tabuuk irraa haferra murja'uuna li amrillaahi jechuun firdii Rabbiitiif ka ol kaayaman jechu. Immaa yu'adhibuhum takkaahuu Rabbiin akka qixaaxuuf wa immaa yatuubu alayhim takka akka tawbaa irraa qeebaluuf. Immaa yu'adhibuhum takkaahuu akka Rabbiin qixaaxuuf yoo itti toluu baatan takkaahuu akka immoo Rabbiin tawbaa irraa qeebaluuf adaamiin itti dhaabamte. Wallaahu aliimun hakiim. Rabbiin ogeessa ogummaa beeku. Man yada'u al-ashyaa'a fi mawaadi'ihi calaa saabiqi ilmihi ka jedhan. Haaya. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Sababaan bu'uu aayaata kanaa masjidul diraar jedhaniiti masjida tokko munaafiqoowwan Madiina ijaaran masjidul diraarii jedhaniin masjida khilaafaa jechuudha. Abuu Aamir Raahibii tokko jira. Abuu Aamir Raahibiin kun biyya immoo gaa toole Iiraan kana dhufeeti riddaawee amantii irraa garagale. Duuba munaafiqoowwan Madiinaa kun namoota 300 faa ni gayan. Maqaaf ammoo masjida jedhanii maqaan masjidaa ammoo isaan wanni ijaaraniif Abuu Aamirii sanii dhufuu taa'a inni isa achi keessa qubsiifnee achin marihannaa jechuudhaaf ijaaran. Waminhum munaafiqumarraahi jechuu aayaanni. Waminhum munaafiqumarraahi alladhiina ittakhazuu hanjaaran masjidan masjida hanjaaran diraaran jechuu. Masjida Islaamaa miidhuuf kan jaaran, wa kufran Rabbi kabruuf kan jaaran, wa tafriiqan idduu mu'minaa addaa facaasuuf kan jaaran, wa irsaadan qophiidhaaf kan jaaran, liman haaraba Allaaha wa rasuulahu min qablu, nama duraanuu Rabbii fi Rasuulaan loluuf qopheessuudhaaf kan jaaran munaafiqumarraahi jechuudha. Akkasit duuba hogguu booda masjida san keessa sagaduu Rabbiin ni dhoorke diigaa je'e akkasit masjidni sun diigamee bakka san gujufa godhan jechuudha. Abu Aamir Raahibii kana qubsiisuudhaaf jaaranii bar kunoo aayaanni nuuni ja'a bar. Wa minhum munaafiqoowwanumarraahi jettan. Alladhiina ittakhazuu warri godhate warri jaare masjidan masjida kan jaare diraaran jechu islaama miidhuuf ijaaran takkaahuu masjida diraar masjida khilaafaa kan jaaran wa kufran Rabbi kabruuf kan jaaran iddoo islaamaa addaa facaasuuf kan jaaran nama Rabbi rasuulaan duriihuu Rabbi rasuulaan loluuf qopheessuudhaaf kan jaaran munaafiqumarraayi. Walayahlifunna ni kakatuu jiraatan. Maa masjida kana jaartan hoggu je'aniin in aradnaa illa al-husnaa toltuu malee waan biraan feene je'an. Akkuma warri masjidni itti fagaatu itti sagaduuf malee hin feene je'an. Wallaahu yashhadu Rabbiin ragaa baha. Innahum munaafiqni kun kijiboodha la. Masjida Rabbii jecha ijaaranii mi bar. Masjid al-Khilaafi. Amma akkasuma kulli masjidaa khilaafa masjidaatiif kan jaaramu itti sagaduunis hin tahu. Masjidu diraarii masjiduma khilaafaa jedhama jechuudha. Kulli masjida khilaafa masjidaatii ijaaramu laysa masjidan ussisa ala taqwa, masjida sodaa Rabbii irratti buqureeffamee ijaarame hin je'amu jechuudha. Masjidni illaa kana qabu, waan masjidu diraariin qabu kana kan qabu hundinuu masjidu diraaruma jedhaniin. Masjidu diraariin wanni inni qabu khilaafa islaamaatiif jaarame, kufrummaaf ijaarame, islaama bakka lama addaa baasuuf jaarame, nama duruihuu Rabbii rasuulaan takkaa wal hin tahin isaa qopheessanii isa achi keessa fiduuf jaarame laal. Akkasuma kulliin masjidaa bidaatti dalagu'uuf, warra bid'aatii qopheessuuf yoo jaarame, islaama bakka lama baasanii bidaa keessa qabsiisuuf yoo jaarame, akki masjida diraaruma ja'ama jechuudha. Aaya lalgaahun ومنهم munaafiqoowwan umarraa qabadha, akkuma qabattaniifin 10 itti deebi'a. Munaafiqoowwan umarraa والذين اتخذوا warri godhate, warri jaare, مسجدا masjida tokko jaaran, ضرارا islaama miidhu, ضرارا jechu ififillee if miidhu, وكفرا Rabbi kafru, mumina addaa babaasuuf jech, nama duriihuu Rabbi rasuulaan loluuf qopheessuudhaaf kan jaaruus munaafiqumarraahii jettanii. وَلَيَحْلِفُنَّ munaafiqoowwan sun Rabbi kakadheeni kakachuu jiraatan, in adraa masjidu diraarii kanatti hin feene, toltuu malee hin feene, namni masjida biraan dhaqqabne haati sagaduu malee hin feene jedha. Ammoo Rabbiin akka jiru والله يشهد Rabbiin raga baha isaan kijiboodha la. Wanni isaan jaaraniif waan shanan kana la: islaama miidhuu, Rabbi kabruu, islaama addaa facaasuu, nama takkaa Rabbi rasuulaan walin ta'inii qopheessuu, afran kana jechuudha. لا تقم ja'an Rabbiin. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. أحق أن تقوم. أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. لا تقم yaa Muhammadoo hin dhaabbatin, hin sagadin، فيه masjida khilaafaa masjidu diraarii kanatti hin sagadin، أبدا waan jirtun jechu. الخطاب لمحمد والمراد أمته nam tokkolleen jechu masjidu diraarii kanatti hin sagadin jechu. لا تقم بمعنى لا تصلي bar jechu, hin sagadin yaa Muhammadoo، فيه masjidu diraarii kanatti inuman sagadin jaan. لمسجد أسس masjida buqureeffame jaarameetu, sodaa Rabbii irra kan jaarameetu, masjida Qubaa'aati, takkaahu masjida Nabiiti, dura guyyaa jaarameehu sodaa Rabbii irra kan jaarameetu, أحق haqaa keessa sagadutti haqaa jechu masjida Qubaa'aati jennaan. فيه masjida Qubaa'aa kana keessatti رجال dhiiraa jira, warra Banii Camr ibni Oofii kajan, يحبون kan jaalata, أن يتطهروا wasakarraa qulqullaa'uu kan jaalata. Yoggu dhagaan istanjaa godhan, bishaaniinis istanjaa godhuu kan jaalatan. أن يتطهروا kunoo Rabbiin warra Banii Camr ibni Oofii ka masjida Qubaa'aa kana ni faarsa. Maaliif kana faarsaa jedhanii Nabii gaafannaan, isaan isaa ogguunii fi dhagaan istanjaa godhan bishaan jala fidanii je'anii. لا تقم بمعنى لا تصلي Muhammadoo hin sagadin masjida khilaafaa kanatti inumaan sagadin. Masjida sodaa Rabbii irra jaarameetu dura guyyaa jaaramee sodaa Rabbii irra kan jaarameetu masjida Nabiiti. Takkaa masjida immoo Qubaa'iiti. Ahaqqu haqaa keeysa sagadutti haqa. Masjida Qubaa'aa san keeysa dhiiroowwanii jira. Kan jaalataa qulqullaa'uu wasakarra. Eega dhagaan istanjaa godhan bishaaniinis godhuu kan jaalata. Wallaahu yuhibbul muxahhiriina. Rabbal aalamiinaan warra wasakarra, shirkiirra, najisarra qulqullaa'uu fedha. Haaya. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. يقول تعالى ربين مسجد صدى ربي الرجارمي في مسجد الخلاف والجنا خاية دبتا. أفمن أسس بنيانه نما جارمي مسجد سا بكريسيتو تكاو جارمي مسجد سا صدى ربي الرجاريتو فدي ربي الراتات الرجاروت خير عالمو مؤمن أسس بنيانه نما جارمي مسجد سا بكريسيتو جالا على شفا جتون طرفا جروف جتون أمو هندقات هارن جتون بليلي جتون هارن كان كفتو بليلي سنرا أي بدت موخناتو جالا لكي نمو صدا ربي رب قريسي جالا جتون. أفمن أسس بنيانه جارمي مسجد سا نمجاريتو تكاهو جارمي مسجد سا خبوك رئيسيتو صدا رب الراتات الركبوك رئيسيتو فدي رب الراتات كبوك رئيسيتو خير الرجالمو أمن نما جارمي مسجد سا بوك رئيسي ور مسجد دراراتي خدرا ور مسجد قباء تكاهو ور مسجد نبي جارسني على شفا طرفا جروف هندقا هارن بليلته تكاهو هارن بدك آرينيتو إيغا بليلة خنته فانهار به إسان سببا من سنيتين خنقاريتو جالان بد جهنم خنقار لكن نوم صدا ربي رب قريسي جاريتو جالان نممو طرفا هندقا بليلته سببا مسجد سنيتين إبد جهنم قاريمتي جيتو منافق. والله لا يهدي القوم والله ربين لا يهدي قجيت القوم الظالمين قومي كافرة قومي منافقين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. أقصد نبي محمد عليه الصلاة والسلام مسجد الدرار سني أججي ديغني بقسم گجو فقدن akkasitti itti haftee duuba ummanni sun zaahiruma kana laalanga ammoo nabi Muhammadiin rabbiin wajji haasaawan rabbiin keessaa gubba nama beeka namuun iyyaasaa quba qaba isaan oggu takka zaahiruma kana laalan akkamin masjida rabbii diiganuma jedhaniiba. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة جارمني مو مسجد ثاني سن شكي تهور راندمني قلبي ثاني غيظ شكي تهور راندمني ديغمون سن قال لا يزال دمني بنيانهم جارمني مسجد ثاني الذي بنوا خجارني نبي فان ديغن سني شكي تهور قلبي ثاني غيظ دم رب ما جچ جار ما ديغمه هم جار إلا أن تقطع قلوبهم يلبون ثاني بات ملي جچ. Yoo onneen isaanii citte malee du'anii jechuudha. Laa yazaalu hin deemu bunyaanuhum alladhii banow, masjidni khilaafaa ka jaaranii nabiin faan diigan sun hin deemu shakkii ta'uu irraa qalbii isaanii keessa Allah. Rabbii jecha jaarree maalumaaf diiganii? Illaa an taqaxxa'a quluubuhum, yoonii fi onneen isaanii dhootee du'an malee, yogguma du'an irraa wayyaawan. Wallaahu aliimun, Rabbiin niyyaa namuu ni beeka. Hakiimun, ogeessa ammoo bakkasii malee shee'ii bakka bakkasii hin ta'in hin kaayu. Wallaahu aliimun hakiimin, ogeessa ogummaa beeku. Ogummaa isaatiin masjida sun diisisee bakka gujufaa godhe. Wallaahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam jedhe.